jira boba'aansa paaspoortii koo naa fidee jechuudha. Viidiyoo akkatti godhuun na beessa amma kana jechuudha. Viidiyoo waraabuuf naan tamachaanii boba'aansa dhufee jechuudha. Asitti boba'ee paaspoortii kiyya garuu naa fideetu waan ni jedhe tokkoon sitti machuudha. Inaafaan dugda sakuteeraa jechuudha. Namichi abbaa mucaa keessuuni si mana keessi hiiskisee sassi fuudhaayyuu naan jedhe. Ofiisa mana saarra jira, ofiisa gaa'ila saarra jira. Siin immoo akkati mana hiiktu kan inni si barbaade. Isa miti kan inni barreessedhe. Inna mana keessi hiiksisee ofiisa mana saarra jira. Simmoo akkati mana kee immoo deebistanii wal fuudhuuf wajjin jiraachuuf iyyuu mana lamaan si bushaa'u niitii lammaffaa taataayyuu naan jedhe. Bakka inaafaadhaan gubatee jechuudha. Ati garuu gowwaadhaan jedhu dhuguma isin jetoo viidiyoo kaa'eera ta'eeti waan ni jedhi sarraa dhageessu turte. Ani garuu viidiyoo hin keenye viidiyoo kaa'uun naaf hin tollesi. Ijoolleenis mana jiru turanii hin jeequ turanii innis boba'aa tokko ture bilbila iyyuu na jalaa cabsa ture. Bilbila hin cabsa ture akka dhufetti jechuudha. Naa tokkoffaan waan doon waraqaan isatti kennameera aggadameera waan baay'ee jechuudha. Waan tokko akka inni sochoone godhameera jechuudha. Kanaafi inni edaa likkii manatti muu dhufe bakka narratti obbaafachuudhaaf dhufe jechuudha. Aarinatti ba'uudhaaf dhufe jechuudha. Ngaabbitee iyyuu jedhe dura maattiin araaramne reeyyuu jedhe. Dura maattiin araaramne dura maa dhaqxee faana hin jiraanne amma isa barbaadde saarka qabatte kan deemtu jedhe. Dhuguma dubbachuudhaafi garmalee tokko aareetii jira jechuudha. Maal jedhe akkasinitti himuun beeku. Kanaafiyyuu ati hin gowwoomte. Ani garuu haasasa sana keessa waan an qabadhe tokkotu jira. Waan an qabadhe tokko isaan isinitti muuqas yaada akkanaa barreessitaniifidha. Malee isaan naan jedhe isinitti muuf miti. Haa jedhu yoo jedhes rakkoo hin qabu. Garuu anaaf dubbii guddaanii dhimmi guddaan maalidha? Dhimmi koo naa xumuramudha. Waan domtuu naa xumuramuudha malee inni akkasnaan jedhechinaan isa kanaan duraa hin caalu. Isa kanaan duraa hin caalu waan ta'eef isa kanaan dura tokko immoo hin caalu. Isayyuu kan gadi qabe abbaa meetiitti. Isayyuu kan gadi qabe jechuudha. Isayyuu kan gadi isa qabe abbaa meetiitti malee silaa yoon as geeyyuu hin dhaabbatu. Garuu maadha seetan inni yeroo namatti himanii an gaa'ila koo diiguun barbaadu jedhe. Ani gaa'ila koo diiguun barbaadu jedhe. Ani yoomiyyuu taanan ijoollee korraa adda ba'uun barbaadu jedhe. Isheenii nama taani faana kan isheen jirtu nama taani faana mari'attee jedhe. Nama gaa'ila isaa qabatee mana isaa qabatee isheen immoo akka mana ishee diigdu akka gaa'ila ishee diigdu godhu faana jirti. Deebisee ishee qophaa kaa'ee qophaatti ishee bushuufidha yoo jedhe ushummaa ishee godhachuufidha. Mataafirraa cire ushummaa isaa taateetu qimmixii taatee teessiyyuu jedhe. Qimmixii jechuun maal jechuudha beektu? Oskanii isa kaawwatan jechuudha. Oskanii kaawwatu faana jiraatu bakka. Namichuma sanatu ispoonsara isheeti waan hunduma ishee qimmixoonni akka ittiin taa'u jechuudha. Qimmixii godhachuufidha yoo jedhe. Bakka silayyuu mucaa isaa deesse waan ta'eef mucaan kan isaati waan ta'eef duras isa beekti waan ta'eef duras isa kan isaa turte waan ta'eef kaawwatee yeroo ol dhufe yeroo ol darbu ishee faana jiraachuuf. Ani garuu gaa'ila koo diiguun barbaadu jedhe. Amma inaaffaa keessa galee jiru. Gaa'ila koo diiguu hin barbaadu jedhe. Yoomiyyuu taanaan wanta barreessa wanta kaasan kan haa kaasanii waan gasheen haa kaasanii jaarsummaadhaan ilaallanna jedhe. Jaarsummaadhaan ilaallannee ammana koon barbaada ijoollee koon barbaada jedhe. Maalirraan yoom mana koon barbaadu jedhe. Ani yoom mana koon barbaadu jedheeraan. Ani jiraan barbaadu jedheeraan abbaa ijoollee koon barbaadu jedheera. Isatu maraate isatu maal jedhe isatu bakka yeroo meeqa akkan waraqaa barreessu samti kan na godhu. Isa miti kan na godhu dhugaa dubbachuudhaaf sa'aalanaa kana fa'aa manatti deebi'an se'an. Inni garuu ittiin fuudhee waanuma bakka maaliif man ittiin birri 100 bichaayyuu hin taane. Maaliif manni sun gatiinsa birri 100 bichaayyuu hin taane. Ani umurii koo ijoollummaatiin ishee kana qabadhee biyyaa ba'een. Kanani iddoo sana dhaabe malee dhugaa dubbachuudhaaf iddoo kanaa hojii hojjetanii lafa bitatanii mana ijaarratu jechuun akka nuun hojjennutti abadan hin danda'amu. Yeroo darbee isinitti mira akka nuun hojjennutti akka kan namoota kaanii hin beeku ijaarrachuu danda'u bitachuu danda'u akka nuun hojjennutti garuu hin danda'amu. Kun immoo waan ani umurii koo guutuu amma lafa kanarra jiraadhu hin irraanfanne dabarse biyya namaa keessatti yoomillee
ganaa gara fuulduraatti waan akkasii dabarsuu kan hin dandeenye jechuudha. Hin dabarsu kana booda rakkina sa'aachi hin dabarsu. Kanan dabarsee isa dhaka inni ittiin na muggutu, isa dhaka inni na fuuldura dhaabbatu. Waa'ee isaatiin kan yeroo hundumaa na doorsisu jechuudha. Harka duwwaan si gashadhe. Kanaaf hillikii kana keessa galeen anis yeroonni kanaan fidu anillee bakka hin barbaaduun isumaan barbaaduun jedha. Amma immoo yeroon waan hundumaa baasee dadhabee baasiisinis bahee waan hundumtu karaa qabatu amma immoo akkas jaarsummaadhaan ilaallanna mana koo hin diigwani. Amma maazarii faa natti bilbilchiise. Maazarii natti bilbilchiise jechuudha. Maazarii natti bilbilchiise mucaa keessan gorsuu hin dandeessanii dhugaa dubbachuudha. Mucaa keessan gorsuu hin dandeessanii isheen namicha sana ala socho'uu hin dandeessu jedhe. Namichi yoo barbaade mucaa isaa haa fudhatu, mucaa isaa faana achaataa waggaa 6 booda deebi'ee kan inni dhufu maaliifidha? Waggaa 6 booda dura beekaa, dura dubbatee beekaa, dura wal beeku, dura isheen san beektu jedhe. Dhuguma iyyuu anu hin beeku bara. Anu hin beeku. Beekummaa jechuudhaaf naa tola malee isa beekachuudhaaf naan tolu maaliif hin beeku. Inna mucaa keessan hin gorsitanii angaayila koo diiguun barbaadu jedhe maazariidhaanis angaayila koo diiguun barbaadu. Isheen akka jedhuga harmeen keessan gaayilli keessan akka jigu hin barbaaddu abadan manni keessan akka diigamu hin barbaaddu. Aarsaa kaffalti. Isin faana aarsaa kaffalti malee akkasii manni keessan diigamullee hin barbaaddu. Isheen bilbiltee maal jettee jaarsan ilaalladha itti. Amma kana itti amma kana sadhumaa kana jaarsumaan ilaalladha. Reeffa firaa 9 dhiquu naan jette. Reeffa firaa 9 dhiquu waan ta'eef jaarsan ilaalladha miitte. Waan kun waan qoosaa miti jette. Waanuma alatti walitti dhufanii walirraa deebi'an miti jette. Dhugumadhaas waan alaa walitti dhufanii walirraa deebi'an miti kun. Waan amma jaalallee qabatanii hiriyaa wayii onlaayiniidhaan baranii faana haasa'anii achi bilookii wal godhan miti. Maalanis isas godheera bara. Wal baree haasee bilook goggodhaan ture maal kun haasaadha maal kootitti bee maal akkuma oduu laayif irratti odeessanii faana sooftaa min xarqishee minaa meeqan keessan bilookii gochaa ooltu miti isinuu isa miti. Kuni jireenyadha. Kun jireenyadha. Kun ijoolleedha. Kun daa'imatu jira. Namni jette an akka seenaa beekuttu namni adda bahee heerumeeyyuu achi deebi'ee immoo iddoo duraasatti kan deebi'ee jira. Dhugaa dubbachuudhaaf anis beeka dhugaa waaqa umurii koo kana keessattu achi bahee iddoo duraasatti nama deebi'ee beeka. Dhugaa waaqan umurii makoo kanatti mucaa biyya Arabaa hojjettedha. Dura mucaa deessetti. Mucaa akkuma ni dee kanatti deesse dhugaa dubbachuudhaaf. Osoo hin beekiin deesse. Jechuun waggaa okkotaa 8 akkasotoo barattu kan isheen jaalallee ishii kana faana inni isheerra guddaadha. Inni isheerra hojii qaba, hojii hojjeta. Isatu kanumatti deesse jechuudha. Ulfataatee yeroo deessu maatiin dur baay'ee kabaja isaanii caba waan ta'eef kana isaanitti illee faradamu nama ari'u. Isheen baadiyyaa keessa deemtee fira keessa deemtee deesse isheen akkuma biyya Arabaatti badde dhugaa waaqa. Erga biyya Arabaatti lakki barsiisuudhaaf magaala geessan magaala deemtee mucaa harkaa fudhanii magaala deemtee jetti nama biraa bartee nama biraa faana too jiraattu namni biraa sun immoo biyya Arabaa erge namishiin biyya Arabaa erge sun immoo mana wajjin ijaaranii dhugaa namni sunis baay'ee hojii hojjeta magaala irratti hojii hojjetanillee qabeenya kana naannisaa mana sirrii tokko bareedaa ijaaranii xumuranii maal jedhanii maal tokko ta'e hin beeku namichi mucayyoo biyyuma Arabaatti dhuftu tokko galfate. Isheentu achi jirtu maraattee bakka kissii kasase nadhiistee achitti heerumtee waraqata barreessee maal akkashiin humaa san gaafanneef maal godhee asii kissii asii achitti ergee waraqaa suma dhugumaa siniin achi teessee achitti heerumtee achi maal jedhe isheen achi jirtee nas jira. Kanaafuu mirgi koo naaf eegamuudha maal niitii fuudhe. Mucattii maal gootu akka dhabdeen beeku waggaa 4 qabeenya waggaa 4 dhabdee dhiistee maraattee booda Abba mucaa ishii sana faana walitti deebitu ture ituma achiin gali. Dhugumas midhaanii bishaan illee maazariin naan jettetu na yaadachi namni mana isaa diigee heerumee ka'eeyyuu mana isaa duraatti deebi'anna mucattii kana yaadadha. Mucattiin kun amma isa dhiistee barachuudhaaf magaala deemte turte kan biraa faana jiraachaa turte yoo inuma jiraatu wal fuudhanii maatiin hundumtuu beeku. Achi biyya Arabaa immoo deemte amma mootoo ishiin achiin dhufiin inni fuunan isa kana faana akkamitti akka walitti deebiin akkamitti akka wal argan hin beeku garuu walitti deebiin amma safaana jiraatu siniin jedhamu ijoolleeyyuu 2 godhatanii dhugaa waaqa ijoollee 2 isa duraa sana malee inni duraa dhiira guddaadha inni maachuma jira
warruma isaa jira jechuudha. Kanaaf mucattiin kun durayyuu haadha mana isaa turtee ijoollummaadhaan mucaa isaa deessee amma deebisee shuma deeffatee waan barbaade keessa galteeyyuu maa rakkoo hin qabu. Dura isaatu beeka. Deeffatee mana ajaa'ibaalee ijaarratanii gaa'ela bareedaa qabu ijoollee lama. Kanaaf maalan jedhanii yoo waan barbaade iyyuu ta'e reeffa firaa sagal dhiqoo itti jaarsummaadhaan ilaaladhu naan jennaan baqaanis nan dhiise. Isheen qabure nan dhiise. Amma sadhumaa kanan ilaala jedheen jechuudha. Sadhumaa kana nan ilaala jedheen jaarsummaadhaan nuuf ilaalamu jedheetan nan dhiise jechuudha. Isaanillee rakkoon qabu nama karaa keessa qabadhu anis nama nan qabadha jaarsummaadhaan nuuf ilaalamu jedheen.